Kanaafu Allah subhaanahu wa ta'aalaa aatoota hedduu keessatti tokkichummaa isaa, isatti amanuu, isa sodaatuu, wa aslimuu lahu jaa, isaa islaamawuu, muslima khaaliqaa ta'uu. Kanaafuu ajajoota adda addaa itti godhe jechuudha. Kanaafuu hundawwan kanarraa haasa'uu barbaannee jirra. Khaaliqa keenyarraa eegallee jechuudha, waa'ee imaanaa jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'ala, yaa ayyuha alladhiina aamanuu aaminu billaahi. Yaa warreen amane, Allahatti amana. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه. Kanaafuu Allahatti amanaa, dirqama jiru Allahatti amanuun jechuudha. Allahatti amanuu jechuun argamiinsa Allahaa jechuudha. Allahatti amanuu jechuun rubuyyummaa Allahaa, rabbiyyummaa Allahatti, tawhiida rububiyyummaa qabaatee rabbiyyummaa Allahatti amanuudha jechuudha. Inni wahayyuu uumaa ta'e, ka dhabama irraa argamsiisaa ta'e isaadha. Isa malee hin jiru jettee, waajibul wujuud, kan argaminsi isaa raggaa ta'e jechuudha. Akkuma san ilaahiyyummaa Allaahatiinis gabbaraa isa malee isa tokkolleef gabbaruu dhabuudha, isa tokkollee gabbaruu dhabuudhaan isa tokkichoomsitee ilaahiyyummaa Allaatti isa amanu. Akkuma san maqoolee Allahaatii fi sifaata Allahaatti isa amanuudha jechuudha. Argamiinsi Allahaa, ragooleen isaa, uumamninis fixraan saliimaan, fixrata Allaahi allatii faxara annaasa alayhaa laa tabdiila la khalqillaahi. Allah subhaanahu wa ta'aalaa kunis irratti qaceelchee jechuun uumamininis. Akkuma san aqliin sirrirra jirtu tan dhama'in sunis tokkichummaa Allahaa irratti daliila. Akkuma sani wantoonni argame cufaa'u, ifuma kana yoo laalte, wanti tokko yoo rabbi yoo wanni tokko argamsiise malee akkan argamne ta'uun ifa jechuudha. Hanga masiida keessa dhaabbannu kana ga'utti maaltu kana godhe, eessaa dhufe hogguu jettee, atummaan argamee jiru kunii fi makluuqonni cuftinuu argamiinsa Allah irratti qajeelche jechuudha. Akkuma sani shari'aan Nabi Aadam irraa qabee ambiyoota adda addaa irratti, ergoolee adda addaa irratti gadi roobaa turte kana dubbatti, daliilli achi keessa jira jechuudha. Mee Sahih Muslim keessa, Sahih Bukhaarii keessattii fi asuma Sahih gurguddaa keessa yoo seenne, maa min mawluudin illaa yuuladu ala alfitrati fa abawaahu yuhawwidaani oo yunassiraani oo yumajjisaani oo yusharrikaani. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, cufti ilmoo dhalattuu dhalatamaan cuftinuu hin taane, fixira irratti dhalatu malee hin taane jechuudha. Fixira irratti dhalata. Fixiraa jechuun islaaminaa qeebaloo amantaa irratti dhalate jechuudha. Haadha fi abbaa lamaanitu yoo Yahudaa ta'e Yahudummaa kiristaanummaa kaase jechuudha. Yoo Nasaaraa ta'e Nasaarummaa jechuudha. Maqaan kun maqaa isaan baafatan waan ta'eef himataa oolanis irraan fuudhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafu yoo majuusaa ta'e gara Iraan kan achi yoo dabarte gaafa duraa jechuudha. Ibidda gabbaraa ture. Amma immoo ibidda gabbaruun addunyaa tanarraa biyyoota adda addaa keessatti faca'aa akka jiru ta'utu jira. Kanaafu. Yoo warra ibidda gabbaru ta'es, ilmoo fixira irratti dhalatte san gara sanitti kan kiristaanummaa isaa kaasu haadha fi abbaadha. Aw yusharrikaan, yoo ifii shirkii qabaatan, yoo ifii bidaa dalagaa jiraatan, ilmaan ifii kana waan san irratti namni kuni guddisaa jechuudha. Isaantu jijjiira jechuudha, fixiraa jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'aalaa gama khalqii yoo laalles, gama fixiraa kanaa uumamaa yoo laalles, akki aqliin irratti qaceelchu Allah subhaanahu wa ta'aalaa am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun. Sadiiroo ka wanni tokko isaan hin uumin uumaman moo jarri kun eessaa dhufan? Mee dura tara takkitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala eessaa dhufe? Namni kun duraan eessaa uumamni kun dhufe? If maa gadi laal inni tokko ka isaan hin uumin akkanuma tolfamanii? Am humul khaaliquun moo akkasii miti, anaa miti ka uumaa jiru, isintu isaantu waa uumaa jira ree? Kana taanan lubbuu isaaniitii fi wantoota birallee ka uume ree isaani? Kana taanan kuni sirrii akka hin ta'in Allah subhaanahu wa ta'ala dubbata. Am khalaqu samaawaati wal ard, moo samawwan torbanii fi dachaawwan torban kana isaantu uume boo? Baasaa mee isa kana waayyoo ka uumaa jiru. Bal laa yuqinuun, lakki waan dhugoomsanii wayi fudhatanii ree waan biraa oofanii. Am indahum khazaa'inu rabbika, moo dilbawwan khazinawwan Rabbii keetitu isaan biratti jira? Hin jiru. Duuba maali? Am humul musayxiroon, moo isaantu mootummaa qaba? Lakki, hin qabani. Duuba maaliif na jalatti hin bullere? Jubeyri ibni Muxiim hogguu san keessa mushrika ta'e, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam maghriba keessatti suuratii tana qara'e. Maal jedhe? Afaan Arabaatiin Qur'aantichi bu'e waan ta'eef, tafsiira riwaayaa osoo hin ta'in tafsiira diraawaa kan beeku ta'e. Inni kuni diraawumaa kan ta'u ta'e, lugumaa kan ta'u ta'e. Kaada qalbii an yaxiiraa. Onneen koo bararuuf dhiyaate jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkatti dubbatu. Maaliif amanu malee faalli kiyya hin jiru jedheetiin gara amantaa sosso'ee jechuudha. Kotubni saamawwanii gadi roobu ilmiin Khaaliqa biraa samii torbanii olii gadi roobu, Khaaliqa biraa gadi dhufu, inni cuftinuu argaminsa Allah irratti ragaa adda addaa ta'aa jira jechuudha. Kun immas aqliinis akkuma kaafne kana. Kanaafuu Rabbiyyummaa Allaha tokkichoomsuu qabna. Allaha tokkicha, shariika tokko hin qabu, gargaaraa tokko hin qabu. Inni kophattis waa uumuu danda'e hin jiru. Osoo jiraate addunyaan tun nagaan hin deemtu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isan an haa jiraatu jee, haa du'u jee ajjeesa jeen. Inni haa argamu ani jee, hin argamin je'eeti akkan argamne godha, silaa walitti dhufna jechuu isa sani. Walitti dhufnee gaa haa ba'u laal. Hin jiru karuu. Kan uumu Allahuma bicha, mootummaan isuma qofaaf. Akkuma dachii tana keessa fayyaa nagaa gaa wakabaa godhan malee bara homaan jirtu jira. Homaan jiru. Hogguu garii wakabaa godhe hara kana kutee. Amma garam kute jarri? Eessa jira? Kaammaa kun booda eessa dhaquu ta'e? Mootummaan isaaf ajajni kasaati. Uumaan Allaa malee hin taane, mootichi Allaa malee hin taane. Ka ajaja dabarsuu danda'us akka namatti waan darree addunyaa tana irratti gaa uumamuma kiyya kana faa waan tokko tokko yoo jee malee ana malee hin jiru. Allah subhaanahu wa ta'ala alaa lahul khalqu wal amr. Mee dhagaa, uuminsi Allaahuma qofaaf, ka waayyuu uumu Allaah, ana malee hin jiru. Karuu makhluuqa kiyyaa tokko na moggaa qabdee gabbaruu numa hin taane duuba. Gabroota kiyya jedhama. Gabroonni goofta waa waliin qixxaawu goofta waa waliin qixxaawu. Beekuu qabdan jaajje. Ajajni Allaahuma qofaaf. Allah subhaanahu wa ta'ala zaalikum Allah. Ka wahayyu uumu Allah isa malee hin jiru. Rabbukum Rabbii keessan Murabbii keessan ka ta'e maalika umura keessanii Allah subhaanahu wa ta'ala dhulfataa haalawwan keessaniitii fi suuta suutan isin guddisaa keessan kan ta'e. Mootummaan isuma qofaaf. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير wanni isin Allah asitti yaammatan kan gabbartan warreen natti sharrassiisu wanni sun Osonan waan qolola qabu kana qolola irraa dhiisee qololuma irratti uume irratti maxxansi jee hanganuma maxxansuu hin dandeessu. Burtukaana kana oduu amma wannuma irraa dhiise. Xuuxoo irraa waa xiqishuma dhiise. Timira uumetuma foonuma kana godheetuma kaan irraa dhiise qololuma tokko qololuma killee timiraa tokko wantoota takka argamsiisuu hin dandeessu. Kanaafu Allah subhaanahu wa ta'ala kan razaqus isa ka amrii gara galchus isa jechuudha. Kanaafu Rabbi subhaanahu wa ta'ala bifa kanaan hojii kan hojjetaa jiru isa malee hin jiru jechuudha. Bifa kana beekuu qabna jechuudha. Isa qulqulleessuu qabna. Mee kaafirtoota hogguu jedhanii gaafatan. Wala in sa'altum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Eenyutum isin uume mee? Eessaa dhuftan isin? Moo abbaa keessan isin uume moo abbaa keessan abbaa kasantu uume moo isa biraatu uume moo eessaa dhuftanii biyya tana keessa dachii tana keessa yaatan yoo jedhan Allahuma jedhaniiti haqa jiru murteessan duuba. ولئن سألتم من نزل من السماء ماء فحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله. والله yoo isaan gaafat eenyu kan samii irraa bishaan roobaa buuse? Bishaan roobaa saniin dachii kan jiraachise. Eega duraan dachiin adooleessa taate goggoyduu taate achi boodaan kan mayra kanatti magarsee gurraachomse kun eenyu mee inni kun eenyu? Oggu jettee gaafatti laa qulunna Allah. Allahuma malee kan biraa akka hin jirre ta'uu murteessan jechuudha. Qul yaa Muhammad man yarzuqukum min as-samaa samirraa mee eenyumaatu isin nyaachisa rooba buusee isin razaq dachirraa magarsee eenyutu isin nyaachisa eenyu kan dhagaa isinii uume eenyu kan argaa isinii uume waan ittiin gartan kan moo nama biraatu isinitti sussuuqeetan Mee baasaa nama jiru san. Mootummaan osoo hin teessuu baasaa yoo baaftan. Yoo isin keessa jiraates. Waman yukhrijul hayya min almayyit eenyu kan jiraa baasu isa du'e irraa eenyu kan bishaan san irraa bishaan tortoraa san hatuun fudhan yoo sii kennan hatuu fudhatta Hoodhu jedhanii osoo sii kennanii ni fitta. Inuma fudhattu. Eenyu duuba? As baasaame. Waan du'e sanirraa waan jiraa lubbuu qabaatee honokkatti deemu kana kan argamsiise eenyu? Wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Duuba akkuma san killee lukkoo keessaa kan baasu sun eenyu? Inni kun ba'uu qaba. Eenyu kan du'aa baasu isa jirurraa? Isa jirurraa kan du'aa baasu eenyu? Ka wallaalaa tokko keessa nama aalima, ka jallaa tokko keessaa qaceelaa, ka rakkoo qabu keessaa nama nagaa, kan hogguu gadi baan udaanii fincaansa keessaa baasu eenyu? Eenyunis wanti sun du'aadha gaa. Eenyu maniyyii? Eenyu maniyyii kan nama keessaa baasa? Maaltu itti muzawwiree gadi gad dhiiba? Waman yudabbiru al-amr. Amrii uumamaa kana eenyu garagalcha? Mee fagoon dhaqini eegumaa subii taa'ee subii salaatte booda garana deemta, gamana deemta, gamana deemta, gamana deemta. Waa nyaatta, maariyyoo taata, gamana fiite, gamana fiite odoo xanna jettu amma hunoo masjida seenta. Booda asii gayyaa odeessa. Horii san ijaa'iba. Eenyu ka Amriikatti garagalchu kun isa kana baasaame. Fasayaquuluuna Allah. Kaafirtoonni maal jedhan amantaa qabaatullee baatan. Haqa murteessuun gaaru. Allaha akkana hojjetu kun. Faqul afalaa tattaquun. Eega akkana taate maaliif Allahuma hin sodaanne ree? Isatti maaliif sharrasiiftan ree? Maaliif itti kafartan ree? Ji'i gaafadhu mee. Waladiina ittakhazuu min duuni awliyaa isaannan Allah asitti awliyoota yaammatan ka gabbaran awliyaa adda addaa biyya teenya tana keessatti bare isaa ban qabu gaa amma xiqqoo namni jalaa jejjeenfame malee ajaa'iba rabbii. Tokko immoo gooftaa abbaa keetii jedhanii nama mar'achiisa seenee biyya na seenee. Hin jirru maal goona hogguu sana. Nyaachise citaa cufa. Ana malee dhiirti hin jirtu jedhee mar'achiise jedhe mar'adhaa jedhe. Wanti inni maraatti fakkaata. Hormi ana malee hin jiru jedhe. Beeranni kaan qabdanii ana malee jaarsi hin jiru jedhe jedhan. Asii wajjiin mar'atan dhalaa wajjiin. Waan ajaa'ibaa. Kanaafu yaamina adda addaatiin shirkii biyyattii keessatti babal'isuu eegale duuba daranuu jechuudha. Gamana baalii achi yoo kootte sheeka baalii dhaga'uun dhabdu. Ka hogguu harka dhaanillee fuulduratti dhaanu akka namni dha'utti kan hin dhooyne. Waan ajaa'iba rabbi. Kanaafu xanna jee utaala dur. Akka waan Oromummaa ta'ee fakkaata. Dhiiroo Arsiidha. Waan nama ajaa'iba. Asiin bookee gubbaa Abdulqaadir. Kana baa'umaatu akkana godhee hojjaanii wadala harreetu jaa jiran. Xanna je'ati wahumayyo waan akka keetitillee xanna nama akka keetitti xanna jedh wadala harreetii xanna jedh wahuma ati xanna hin jenne gara. Nuti waa isaan hin gabbarru akka gama Allaahaa nu dhiyeessaniif malee dhiyeenya takka takka darajaa takka jechuudha. Rabbitti kan ga'uu danda'an, katti dhiyaatuu danda'an, ibaadotii tanaan shari'aa kanaan. Shari'aa keessaa kan dirqama namarratti ta'e sadarkaa ol'aanatti Rabbitti nama dhiyeessa dur. Bifa kan amantaan kan dubbatu jechuudha. Wani takka hin jirtu. Nama gangalchanii namaan Rabbitti hin dhaqan. Namaan Rabbitti hin dhaqan ta'u. Namni sharuma namatti hima yoo ka himu taate. Wama namatti hima yoo ka beeku taate. Durirraa qabee wanni ergoolee erguu kan. Kana malee homaan jira. Gara kaaniin gabrichuma akka keetiitii nama akka keetiitii waan ta'eef. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Warri bifa kanaan natti ga'uu barbaadu kaffaari fi kaddaab jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hedduu kafraa, hedduu kijiba bule tokkicha jechuudha. Inni kun sirrii akkam ta'in jala bulee. Akkuma sani waan isaan hin dararre Rabbii asitti yaammatanii gabbaran jaaba. Waan isaan hin dararre. Yoo gabbaruu baatte si dararuu hin dandeessu duuba. Maaliif na gabbaruu dhabdan jettee? Nutuu gizee cufa nu dubbanna maa waan hin goone. Maana waan hin goone aartee gizee takka illee taate. Waan ajaa'ibaati. Walaa yanfa'u. Ka isaan hin fayyanne yoo gabbaranillee. Akka Rabbii keenyaa kanatti jannata ka namaa kennuu hin dandeenye. Ka namaa araaramuu hin dandeenye. Maali wanti kanaa tun? Waquuluun haa'ulaa shafa'aa'unaa indallah tanaatu inumaa'u Rabbii biratti magantaa nu seena jedhan jechuudha. Dirreen tana fardi kaan magantaa yoo ka seentan taate koottaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ar'umallee isin hin gallee jedhanii nima jarri sun. Ha dubbii bar jasbaa tana Rabbumaatu dhukkeesse addunyaa tana irratti illee dhukkooyte aakhiruma keessatti illee dubbiin hin galtuuf jedha. Man kaana fi ahli a'maa fa fil aakhirati a'ma. Jaaman asitti jaamaa ta'e amantarraa achittis jaamu. Dubbiin nutti taate waan takka waliin goonu afaanuma nurraa qabadhaa jedhan jarri sun. Isaan ammoo xiqqoo nurraa dhiibaa jedhanii yoo dandeessan. Kanaafu gabbara Allah keessattis Allah tokkichoomsuudha. Latti amanuu jechuun isa kan ammas. Kophaa baafta gabbaraan. Gabbara Allah gootu isa tokkoof isin gootu. Rukuu'a kana Allahumaa malee hin gootu. Kophee citti facaaftee goolloytee lafarraa deemaa itti dhuftee irran kufte. Maali haalli kun? Isa malee hin yaammatamu, isa malee hin kadhatamu, isaan malee hin gargaarsafamu, isaan malee dirmachuunis hin barbaadamu jechuudha. Isaa malee qodhaanis hin taatu, isa malee hoguu qaltus isa biraatiif hin qaltu jechuudha. Rabbi jecha qalta. Yoo keessummaa nyaachisuu barbaaddes, yoo du'aa'ii godhuu barbaadde dura Rabbi jecha qaltaba. Rabbi nyaatu waan ta'eef wayuximu walaa yuxam. Ni nyaachifta sadaqadhaa siin jee malee akkasitti deemta. Karaa biraan deemin. Bifa akkanaatiin Allah subhaanahu wa ta'ala قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. محمد عليه الصلاة والسلام Ani muslimummaa kee ibsi calaqqisiisi duuba. Ani muslima namni na jala deemellee muslima hoo. Wanni biraan jirtuu tana ibsi namni waan biraa tufuu deema fakkaata. Jedhi Muhammadu salaannin ani salaatu kadhanni ani kadhadhus Ibaadaan tiyyaas ta hajjii fi ta birallee, qaalmi tiyyaas, jiruun tiyyaas, duuti tiyyaas Allaahafi, kun cuftinuu Allaahafi. Allaahafi ba. Allahan sun Rabbil Aalamiin. Rabbil Aalamiin. Handhurfataa aalama sadeenii kani ta'e jechuudha. Laa shariika lah. Kan shariinni isaaf hin jirre. Hin jiru shariinni isaaf. Rububiyyummaa isaa keessatti, ilaahiyyummaa isaa keessatti, asmaa isaa keessatti, sifaata isaa keessatti gonkumaa hin jiru jechuudha. وبذلك أمرت ani tawhiida kanattin ajajame وأنا أول المسلمين ani dura warreen qaalii Allaa jala butamerraayi ummata kiyyarraa jechuudha. Ummata kiyya kanarraa ergooleen cuftinu. Gabroonni ergoolee jedhamu cuftinu. Gabroota Khaaliqaati. Isaannan kun cuftinu ummata ifiitif soorisa muslimaati jechuudha. Bifa kanaan akkasitti Nabi Aadam irraa qabdee ilaa anaa dubbiin as geessi jechu duuba. Kanaafu wanni ergooleen ergomtuufis, wanni kitaabni gadi roobsamuufis, wanni hadiisawwan adda addaa wahii godhamuufis gara ergoolee sanii tokkichummaa Allah raggaasisuuf. Sadarkaa tokkoffaatti Rabbi wal nama barsiisuuf, ergoolee wal nama barsiisuuf, maleekota maal kan ta'an, akkamitti itti amanan kan jedhu wal nama barsiisuuf, kitaabotiin, qadaraan, guyyaa akhiraatiin wal nama barsiisuuf. Namni kuni tokkummaa amantaatiin nahazii ummatukum ummata waahida wa ana rabbukum fattaqoon fa'buduun, ani rabbii keessanii nan sodaadha, millaan teessan tun, karaan islaaminaa tun karaa tokko, isiinis ummata jedhamti bara, isiinis ummata jedhamti jechuudha. Maali? Millaa tanaatu namni hedduun qabatee jala deema jechuudha, isii tanaan deema waan ta'eef ummata jedhamti mataan isiidha. Wanni ummata jedhamu hedduu waan ta'eef atis ummata jedhamta. Bifa kana nama tokko maazii yaa ummata Muhammad akkuma jiru bifa kanaan akkasi deemuu barbaachisa. Allah subhaanahu wa ta'ala wa ilaahukum ilaahu waahid. Rabbiin keessa gabbaramaan keessan kan haqaa gabbaramaa haqaa tokkicha. Homaa moggaan jira. Laa ilaaha illaahu. Isa malee gabbaramaan haqaa gonkumaa hin taane. Arrahmaan Arrahiim. Isa hedduu rifataa teessan, isa amaneef isan amaninilleef isa hedduu rifataa seesan warreen amaneef jechuudha. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah subhaanahu wa ta'ala ragee jira jechuudha shahadaa tana godhe. Isin raguu baattanillee akka fetan ta'a. Dantaa keessan jiru. Qajeeltan ifiif qajeeltu, jallatti ifiif jallatu. Allah subhaanahu wa ta'ala. Allah subhaanahu wa ta'ala ragaa ba'ee jira. Sha'anii haal haqaan gabbaramaan haqaa hin taane isa malee kan jiru. Maleekonni guutumatti tokkichummaa Allahaa raganiiti jiran. Warreen beekumsa qabu wa ulu ilmi, warreen beekumsa qabu ulumaa'onni namaa, ulumaa'onni masjidni amanteerraa ta'anis cufti shaadaa ragee jira jechuudha tokkichummaa Khaaliqaa. Maali jaahiltoota maal jennere? Akka feete haa taatu. Qoo'iman bilqista. Allah subhaanahu wa ta'ala haqaan walqixxummaan dhaabbataa haala ta'een. Laa ilaaha illaa huwa. Haqaan gabbaramaan haqaa Allah malee hin taane. Al-Aziz isa hedduu injifataa ta'e, isa hedduu jabaa ta'e, isa hedduu hiriyaa dhabaa ta'e jechuudha Allah subhaanahu wa ta'ala. Al-Hakiim isa hedduu firdii godhaa ta'e, isa hedduu hayyuu ta'e, isa hedduu raggaasisaa ta'e, hamma umurii wanti sun ragga'uu qabdu ji'a kan murteesse jechuudha. Achi booda inni diiga qiyaamataa isee waayyuu nama sajjeesee karaa kana kootu. ذلك بأن الله هو الحق. Inni sun sababa Allah huwa al-haq inni argamaa ta'uutiin, saabitul wujuudiyya, saabitul ilaahiyya, saabitul asmaa wa sifaat waan ta'eef jecha Allah subhaanahu wa ta'ala wantoonni kun cufti argamee jira jechu. Wanna maa yad'uuna min duunihi huwa al-baaxil, wanni Allah asitti isaan yaammatan wanti sun cuftinuu waan baaxil, waan umrii illee hin qabne ba hangumaa xiqqoo takkaa yoo taate malee. وأن الله هو العلي الكبير. الله سبحانه وتعالى isa hedduu olaanaa ta'e. Gara sifaatatti, gara hujii isatti, gara maqaa isatti, gara gabbaramuu isatti, karayyuttu karuma takka hir'ina tokko hin qabu jechuudha Qaariin subhaanahu wa ta'ala. Isa ammas guddaa ta'e, guddaa, hojiin isaa guddaa, sifaanni isaa guddaa, gabbaramaa haqaa Allah subhaanahu wa ta'ala isa sani. Wanni Allah asitti isin gabbartan wantoota adda addaa mukarraa, dhagarraa, wantoota adda addaarraa ifumaa dalaydanii yookaan ifii dalaguu baattan isinni tokko dalage yookaan akkanumatti muuda adda addaa bakkuma inni jirutti jechuudha. Isiin tuni maqaatti babaaftaniitu jirtanii natti fakkaata. Maqaan sun numa baafame malee maqaan sun mootummaan arshiidhaa hayyamee baasaa je'ee ka isin hin je'e miti jechuudha. Mootummaan ala, seeran ala wanti suni waamames gabbarames sirrii miti jenneeti keenya jechuudha Allah subhaanahu wa ta'ala. Maqaa isiitis falma, gabbaramuu isiitis falma Khaaliqni subhaanahu wa ta'ala. In hiya illaa asmaa'un sammeeytumuuhaa antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu bihaa min sultaan. Isiin hin taane maqooluma isin moggaaftan malee hin taane. Wanti moggaafame sun jala hin jiru bar fayyaa nagaa rabbi jettanii, fayyaa nagaa ilaa jettanii, bakka nama gooftaa keenya jettanii, fayyaa nagaa xarna jette malee homaa hin jiran. Isinii fi abbootiin keessan Allah subhaanahu wa ta'aalaa tasmiyaa sanitti maqaan baasan kun gaafa duraatu bar kabiira gaafata namni keenya kun dura. Kabiira gaafata jedhan, maqaa naa baasi jee ijoolleen naa dhalate. Amma bar namni tokkicha wayyaa'ee maqummaa kabiira gaafatuu dhiise malee nama gaafatan jedha. Oduma jan gaaf tokko tokko. Haa, eegatti ijoolleen naa dhalatee maqaa naa baafta jeetiin dhufeennaan maqaan tokkicha malee hin hafne, ijaartiin tiyya garaa qabdi. Sani gaa gurbaa kiyya sanii yookaan intala tiyya saniin baasuu deema, waan dhalatullee hin beekne, tokkicha san malee gonkumaa hin jiru. Fixe deemu. Warra fudhatu deemaan. Aboo gaa maqaa kana gaa akkatti ilmoon dhalate taa'ullee waan taatu sirraa bitu hoo waan wayyaa yoo gallakkifte gaa numa ta'a. Akkasitti korbaa gaalaa ajaa'iba irra fudhate jedhee maqaa akkasitti itti gurgurate duuba. Duraan tokkichi sun duuba maleen hafne jedhe. Akkasumaan wajji itti kenne garta. Kun gowwaadha malee maqaa eegatti hime korma gaalaan dhoorgatu. Eega maqaa turuuf godhe hayaan hin fidaa jeetu achuma rukkutu. Hafeeni beekaa mire beekaa akkana godha jee wanti tun isaan galtu waan ajaa'ibaati duuba. Inni maqacha kaanu achitti kanuma baafamu jechuudha. Nuura Baalee ka jedhan kun beeka sumaa baase. Sheeka Baalee ka jedhamu sheeka kana sumaa itti hidhe. Haaya, Sayyid Abboo ka jedhamu kana, Sayyid ka jedhamu kana si itti hidaama. Aabbulleen Abboo ka yoo ta'e. Waan ajaa'ibaati. Bifa akkasiitti waaree wanni godhee rakkoo adda addaa uumame jechuudha. Mee ijoollee nama amantaati warra toohidaati Nabi Yusuf jedhaniin. Gurbaan eega hidhaa galee Rabbi subhaana wa ta'ala tumsee fi gara rakkoo dhalaati jechuudha. Beera jedhan kanaatu itti shira xaxe. Haruu achi booda Rabbi isa baase, achi keessatti illee da'waa itti fufe dura. Eega bayee inumaa ugaa tarkitiiba guddaa argameef jechuudha. Rabbi ni tumseef. أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتم أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان jedheeti dura dhaabbate jechuudha. Kanumaafu jabaatuun barbaachisaadha. Amantaa beekuun barbaachisa. Yoo beekani itti amanaa bara. Fa'alam annahu laa ilaaha. Beekan malee fayyaa arafulla. Beeytu malee akkamitti itti amantaa usa? Duba wal beekuu qabda. Nama waa beekutu waa sodaata. Rabbumaa sodaata jechuudha. Rabbumaa beekaa bara. Rabbiin beeytu bara. Ni sobda malee hin beeytu bara. Bara kanuma itti diddibaa tanaan hin taatu bara. Haqiiqaa waan kanaa keessan beeytu bara. Akkana ja'an nuun ja'aniiti akkana jennee ja'an ja'anii bara qabruma tana keessatti. Tana maaliif jette mee daliila maalitti qabda oguu ja'anii haa qorannaan usuula sadeenirraa bu'uura gurguddaa kanarraa gaafattu maleekaan qultu maa yaquulu nnaas waan namni juun jee malee oyi qara'ee beekaa akkana ulee malee jahannamitti naquu malee wanni takka hin jirtu jechuudha. Kanumaafuu seeteedhaan hin deemanii barmoota bareechii keessa gadi bu'ii baradhu ja'a jira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Nabi Yusuf gurbaan qeeruun maal jedhame? Arbaabu mutafarriqoon sadhiiroo waan gabbartan hedduu san ta adda addaa san ta tuun ziqee irraa tolfam, tuun meeta irraa tolfam, tuun hadiida irraa tolfam, tuun nuhaasa irraa tolfam, tuun zabarjadi irraa tolfam. Ati afaanuma sibiila tuun beeytu. Tuun muka soqan, kun dhagaa bocan, kun waan adda addaa godhan. Kanaatu khayrun irra caala moo jaraana? Amillaahu waahidul qahaar. Moo Allaatu irra caala? Tokkicha haa ta'e sifaata isaa keessatti, maqoolee isaa keessatti, hojii isaa keessatti, gabbara isaa keessatti. Alqahaar ka hedduu injifataa ta'e jechuudha. Takkaan injifanne jedhanii bara. Takkaan injifatamne dura. Wani na injifatus fuulduraafis hin jiru jedhan. Wantummaan amrii qabu hin jiru jee bara. Mootummaan tokko ilma arabalee ilma jirtu dura. Osoo arabalee jiraate gaaf tokkollee taatu aboo kun eega durirraa qabee nurra ture nurra bu'uu qaba namni tokkollee hin jiru. Hin jiru. Ni jaasila. Homaa hin jiran jechuudha. Homaa homaa jaan kan. Maa ta'buduuna min duuni. Allah asitti waan gabbartan illaa asmaan sammeeytumu antum waa baa'ukum. Akkanuma maqaa babbaafatta. Waan adda addaa baafatta. Maqaa maleekotaa baafatta. Maqaa kaanii baafatta. Maqaa kaanii baafatta. Akkanuma ifuma. Kitaabummaa waan kana Rabbiin buusaa tokkollee ni jiru. Waan ajaa'iba Rabbiiti. Maa anzalallahu bihaa min sulxaan. Allah subhaanahu wa ta'ala maqoosaan maqaasaan wantoota akkasii tan tolchaadha maqaa akkanaa baasaa hajuu jira. Tolchatti illee hayyamni jira. Maqaa kana baasutti illee hayyamni hin jiru hujjaan takka illee hin jirtu Allah subhaanahu wa ta'ala. U'budullah maa lakum min ilaahin ghayra. Allah gabbara isiniif hin taane Allah malee inni tokkollee hin jechuudha. Watakhazuu min duunillaa aaliha. Allah asitti akkanumatti waan gabbara waan adda addaa godhatanii maqaa maleekaa Mikaa'il ka jedhanii maqaa maleekaa qabu jira. Maqaa adda addaa qabu jira. Maali wanti tun? Laa yakhluquuna shay'a. Wanti sun waa takka illee uumuu hin dandeessu. Wahum yukhlaquuna ifiifuu isiinuu uumamtuudha duuba. Uumamtuudha bara. Uumamtuudha. Nabi Ibraahim gaaf tokko Wanni itti gaa bakka guddoo jabduu takka gaa achi deemtan jedhanii akka hajjii akka Gabriilee waan gurguddaa kanatti deemtan jedhaniiti jalaa hafi na dhukkuba jee bar beekate dhukkubni ka onneeti itti jira ka amantaa tanaa quuqama amantaatu itti jira na dhukkuba jeetuma urjillee oggullaaluu har'a waa falkaan qabdu deemin naan jette jee fayyaa nagaa sobeetu jala hafe duuba. Oguu jalaa hafe. Waan isaan gabbaran sanitti dhaqe deemu. Waan isaan gabbaran san akkuma amma namni addunyaa keessa deemu ni himaa bara. Ati naggaadee olii gad deemtuu mi bara asuma keessa Itoophiyuma tana keessa xanna jettaami. Naggaadoo ciccimaa jira haala deemu amma waan akkasii san himu. Nyaata kana bira haa jaa waan kana bira. Gurguddaa sanitti hogguu dhaytu waan kana bira keessee hanga san barakaatti haa godhu inni kun gaa waan birallee dadhabu hanga san barakaa godhuu danda'a. Hogguu dhuftee ni nyaattaa mire achi itti ol seene afalaa ta'akulu nyaata barakaa isin bira kana nyaatta immoo nyaatta. Haa naman dhageessa nama jalaan dubbatta wanti maal dubbattire barfatuma dhagga akka nama keenya laal gowwaa tokko gaafa tokko gaafa dura wanni huccuun gurguratan tun dhufte jedhan makiinan gaafa dhuftus akkanuma waan akkanaa takkaa deemaa hin dheessinaa jedhitti himan jedhan Oromoo ta'e jedhan. Bar baqatuu deema qawwee gatti moggatti itti dhawaa fiiga jedha. Namaa miti gaa'ee na injifatti jee deema. Hebo xayyaaruma kana hogguu dhufan. Xayyaarri gaafa tokko gaafa ijoollee biyya teenya sanitti wirwiriin kubbeeti Aliyyi Abdullaa jedhanii tokko isa san malee namuu dheessee qaba jedhu. Ati akkamitti dhaabbatte jettee ijoolleen tun gaafate ijoolleen tun hayyuma ajaa'iba rabbiiti. Ani du'ullee jeetiin dhaabbadhe innummaan sunuu du'a murteesse. Duuba nyaata immoo nyaatan gabaabduudhaan nyaata immoo hin nyaatan hanga kana dubbii ni nyaanna hin nyaannu hanga numaa bar dubbii akka hin nyaannes ni beeka akka hin dubbannes ni beeka hin dubbattanii nama jala nama tuffattanii. Itti seenetuma caccabsee tokko guddaa tokko hambisee fajaalam juzaaza caccabsee fixee hurreessee tokkicha guddaa tokko dhiisee waan ittiin caccabse san isa sanii moggaa gurmurra kaayee biraa deeme jedhe. Hogguun galan gama namootaa mootichi mooticha fitiraati kan rabbii ijuu akka fir'aawna kanan haaya. Maal rabbi dubbiin maaltu sii gale? Homaa maalin beeka irraa? Maalin beeka asii qottoo qabatee dhaabbata? Haantu maaltu kana godhe? Hin beeynu. Haa gurbaa tokko qayri tokko jira wahaabiini isa san tahinna. Faatuu bi alaa ayunin naasi. Takkuma ijaan akkatti cilaallaa fidaa as. Ni fidanii hanga feetan na laalaa buda. Wanta kana gootan. Hanga laalan ni laalan. Maaltu kana godhe jennaan kabiirum haazaa jee. Tokko nafne re duraan wanni hambiseef saniif. Isa santu if jala caccabsee jeen ana bichaatu jiraata jee. Gudiin rabbii mee gaafadhaa yoo kaa isinitti haasawan taate asumatti namuu aare jedhan. Maal jeje mootummaan hin haasoftuu ni beeka waan tokko hin beektuu ni beeka waan tokko hin gartuu ni beeka akkami gaafadhaa nuun jaa maaliif hin jennu. Akkasitti tarkaanfii barbaachisutti fudhatanii tarkaanfii sanitti illee milkooyne ibiddatti darbanii ibiddatti darbuun suni ibiddi qabbanuma nagaa ta'eef rabbi subhaanahu wa ta'ala ibidduma dawwalee bara. Ibidduma dawwale duun ibidda ka kaaliqaatii mire. Gabricha Khaaliqaati yaa. Yaa naaru kuuni barda wa salaaman alaa Ibraahim. Alo alo dhageessa ee Nabi Ibraahim akkatti waa xiqqoo korrooxxee naafisi ibiddan. Yoo ni dilees hin goone bakka cufarra. Addunyaa tanaa fi akhiraa keessa illee yoo sin dhabamsiifne ati ni garta. Shanyii ta'e duguggaa shanyiitiin sirra geggeessa. Rabbi beekacha. Ibiddi way gube. Qabbana nagaa ta'i osoo jechuu baate qabbanaanuu Nabi Ibraahim keenya du'aa hujaa jira. Ni laalani malee kan dhuftee gaggammachiifte homaa rakkoo takka hin jiru. Akkana akkana nyaata kana nyaadhu kana dhugii bakka tanaa kutadhu akkasitti hunoo ibidda keessa kan gubne akkasi kofla jedhan achi keessa. Wallaahi ammoo numa dalayde wallaahi numa Hanga qofa jeete deemi deemi itti deemi ammas. Fooqii cufarraa namni gallaalee itti gadi bu'ee booda kota amantan isinitti hima kijibdu. Maal waa na godhuu dandeessan? Moo maaluma dubbina. Ati rabbii kamiif hin jette dars. Aboo nan arrabsin. Waan feete fidde waan takka na godhuu hin dandeessu ati amma. Godhuu hin danda'u bara. Waan takka sossoo'uu hin danda'u. Ibiddaa alatti silaa wani nama godhan wayi jirti. Haayya wayin itti dhawaa fi wayin hin dhaajee oduu inni as fiiguu rabbiin lafatti guuree gata silaa. Wani takka hin jirtu. Jariin inni beeka nama hayyuudha. Ifirratti dhiisanii kana waan dandeenyu jedhanii jechuudha. Kanaafuu wantoota lubbuu ifiirraa dararaa takka deebisuu hin dandeenye. Gizee garii akka itti hatan hin garre amma biyyuma teenya tana keessa hedduu hatan. Waa faarraa hatan. Wama kana aboon narraan fuudhin hin jettu. Aboo bardan. Kana fuudhee janaaza. Waan ajaa'iba. Walaa nafa. Faayidaa takka argamsiisuu hin danda'u. Walaa yamlikuuna mawtan. Waan takka ajjeesu hin dandeessu. Walaa hayaatan. Waan takka jiraachisu waan Rabbiin ajjeese. Achumatti itti wanni godhanii awwaalan malee keenya kun hin du'in wayyatti. Rabbi ittuma jiratu. Walaa nushuura. Waan takka kaasu kan hin dandeenye. Kanumaaf insha Allah ifaa bilisaan amantaa kee keessa baradhuuti jala deemi jaa jira. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم.